Manaa kiyyaaf gootaniif, soddaa keessaniif gootaniif, akka biyyatti. Sorry, kantiibaa keenya. Astaghfirullah. Wahiitu wanti ta'e, guys, sorry, sorry. Wi. I'm sorry, qoy irra deebi'aa. Titicha, titicha. Guys, titicha dhee. Irra deebina, irra deebina. I'm sorry, xiqqishoo የቴክኒክ ጉዳይ ነው። Technical nu አጋጠመኝ as biratti wayii mushkilaa wayii uumame, sorry. Kantibaa keenya magaalaa Ciroo, hedduu hedduu isin jaalannaa, hedduu isin galateeffachuu barbaada. Soddaa keessan akkasitti kabajanii simannaa gootaniif, akka biyyatti nu boonsitanii, galatooma, kabajamaa isiniin jennaa. Nuuf jiraadhaa, nuuf jiraadhaa, nuuf jiraadhaa. Umrii isin haa dheeressu. Hedduu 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 በጣም ነው ያኮራከን እውነት ለመናገር በጣም jechuu akka biyyatti simatamuu isatiif በጣም ነው ደስ ያለኝ እና I'm very very happy. Afaan Ingiliffaatiin galatoomaa, rabbi umurii isin haa dheeressu, isin haa jiraachisu jenna. Thank you so much. Dhugaa rabbi, guys, warri commentiidha nu galateeffadha. Namni viidiyoo waan waraabuuf arguun isaanii waan hafa hin qabne nu galateeffadha. Thank you, thank you jaanii hundi keessanuu. Ee, wallahi maakii wayyee. What? Yaa, akkasin nu galateeffadha. Maakii wayyee. Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyiseetu kan taatan hunduma keessaniif nageenya haa baay'atu. Egaa viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Akkuma argitanitti makeen kantiibaa magaalaa Harargee Abdiisaa Baanchii Jaaraa galateeffatteeti kan jirtu. Egaa ibsishaanis fuula Feesbuukii isaatirratti kabajamoo kantiibaa magaalaa Ciroo obbo Muhammad Umarii fi warroonni isa wajjin turtan mara simannaa addaannaa taasifame galatoomaa, soddaa keenya warra Baalee irraa baga nagayaan dhuftan jennee, baga nagayaan dhuftan jettanii nu kabajanii nu affeeruu keessan irraa deebi'een galatoomaa isiniin jedha. Oromoon Harargee jechuun ummata istirii hin beekne, jaalala malee tasa oolmaan teessoon oolmaan jennaa jechuudhaan, soddaa yoo isin jaalate Harargee koo, soddaan isin jaalate Harargee koo jechuudhaan, ibsaanis gala fuula miidiyaa Feesbuukii isaati irratti maxxansuudhaan magaalaa Ciroo, kantiibaa magaalaa Ciroo galateeffachuun isaa kan fuula Feesbuukii Ibsaa Abdurraqaadir jedhu irraa argachuu dandeessanii. Egaa amma keenyas gala liibii fuula Tiiktookii irraatiin magaalaa Ciroo kantiibaa galateeffattee, mataa ol na qabdanii, intala teessaniif, soddaa abbaa manaa kiyya haala kanaan kabajjanii haala kanaan simachuu keessaniif isinittan boona, isinittan gammada, naaf jiraadhu jechuudhaan gama Tiiktookii liibii irratti dhufuudhaan wanta isheetti dhagahama, gammachuu ishee ibsatteeti kan jirtu. Ibsaanis immoo akkasuma kabajamaa magaalaa Ciroo kantiibaa kan ta'eetiif galata galcheeti kan jiru. Egaa waan baay'ee namatti toludha. Namni tokko haala kanaan keessummaa kabajaa ta'ee yoo affeeramee gale baay'ee namatti tola. Egaa magaalaan Ciroo akkuma ibsaan isinitti argisiisaa turetti magaalaa baay'ee bareedduudha. Dhugaa makiin kanatti magaalaa bareedduu keessatti dhalattee akkuma jechaa turte, magaalaa ibsaan mucaa warra Baalee dhaquudhaan hunda isaa kan argisiise baay'ee kan namatti tolu. Baay'ee uummata Harargee jechuun kan uummata jaalalaa, uummata naqeedha. Kanaafuu isaanillee jaalala uummata Harargee argee jira. Poolisiidhaan naannoo hunda daawwachiisaniiti kan jiru, waan baay'ee namatti toludha. Egaa mee viidiyoowwan waan makiinichirraa gammadde wantoota jiru wajjumaan kan ilaallu ta'a. Ani asuma manaa kiyyaaf gootaniif, soddaa keessaniif gootaniif, akka biyyatti. Sorry, kantiibaa keenya. Astaghfirullah alazim. Wahiitu wanti ta'e, guys, sorry, sorry. Wi. I'm sorry, qoy irra deebi'aa. Titicha, titicha. Guys, titicha dhee. Irra deebina, irra deebina. I'm sorry, xiqqishoo የቴክኒክ ጉዳይ ነው። Technical ነው አጋጠመኝ። As biratti wayii mushkilaa wayii uumame, sorry. Kantibaa keenya magaalaa Ciroo, hedduu hedduu isin jaalannaa, hedduu isin galateeffachuu barbaada. Soddaa keessan akkasitti kabajanii simannaa gootaniif, akka biyyatti nu boonsitanii, galatooma, kabajamaa isiniin jenna. Nuuf jiraadhaa, nuuf jiraadhaa, nuuf jiraadhaa. Umrii isin haa dheeressu. Hedduu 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 በጣም ነው ያኮራከን እውነት ለመናገር በጣም jechuu akka biyyatti simatamuu isatiif በጣም ነው ደስ ያለኝ እና I'm very very happy. Afaan Ingiliffaatiin galatoomaa, Rabbi umurii isin haa dheeressu, isin haa jiraachisu jenna. Thank you so much. Dhugaa Rabbi, guys, warri commentiidha nu galateeffadha. Namni viidiyoo waraabuuf arguun isaanii waan hafa hin qabne nu galateeffadha. Thank you, thank you jaanii hundi keessanuu. Ee, wallahi maakii wayyee. What? Yaa, akkasin nu galateeffadha. Ayyoo, xiqqishoo dubartiin maxxanee kee fuutanii baga wal fuutan isin lachuu jettanii post gootan, dubartii hojii suuraa akka itti ka'uu dhabee bar isin lachuu jettanii post gootan. Mani argitaadha ejjuun kiyyustu kaala harka hunudha, harka irra takka gararra kaayyata, takka ibsaa itti maxxani, itti sokkee itti maxxani, የኔ ውድ, ችግር የለውም። Anis booda yoo dhaqee akka tasaa tokko yoo na maxxanee kee hin beeku, qeerroo Oromoo jaanii faa hin beeku, yaa ibsaatis maxxanitti. Si jammar tana booda waluun agartaniiti kee akka itti kaatetti. Hojii maakii. No, Maki, why? It's okay, guys. Maal taatan? Jaalala ummataati bar, namni akkana walii walitti maramee akkattu amma nama hedduu tokko keessa yoo dhaabbatee kee jaalala ummataati, guys. An amma wallahi biyya yoon deeme ummata waan jaaladhuuf, I don't know, bakka akkam fedhe waliin taphadhee koofluu fedhe isin galee, garuu hin danda'amu, gaan hin danda'u. Oromoon miskiina isin galee. Oromoon gizee nama jaalattu hedduu nama jaalatti. Way, ibsaa hin qaanfataa bar, bakka hayyee bakka namaan eegu jiran jiruun yaa ibsa.